Nagaaniif jaalalli waaqayyoo iddoodhaaf bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u jecha akkam jirtu hordoftoonni TV ifa fayyinaa baga nagaa taatanii waaqayyo baga gargaaree yoonaan nu ga'ee haala mijataaf haala mijanne keessatti waaqayyo san gargaaree guddisnee eebbisna. Gooftaan keenya maqaan isaa haa eebbifamu. Egaa waaqayyo baroota keessatti namootaaf dhalootaaf yaadaaf akeeka qaba. Akeekni waaqayyoo kun akeeka darbuuf akeeka hin dhumneedha. Kanaaf egaa har'a sagalee waaqayyoo qabadheenan isiniif dhiyaadhee sagalee waaqayyoo walii wajjin qooddanna jechuudha. Sagalee waaqayyoo keessaa iddoo tokkoon dubbisa. Akkas jedha Saduraa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 23-24 akkas jedha. Kun hundinuu akka tarree isaaf qophaa'eetti in ta'a. Kiristoos jalqabatti ka'ee jiraata akkuma ta'e warri kan Kiristoos ta'anis yeroo inni deebi'ee dhufutti in jiraachifamu. Kiristoos immoo gooftummaa hundumaa, aboo hundumaa, humna hundumaas golgoleessee mootummicha deebisee waaqayyo abbaatti erga kennee booddee dhumni in ta'a jedhaan. Sagalee kanaaf waaqayyoon galateeffanna. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Ati guddaadhaa, uumaa waaqaaf lafaa, jalqabaaf dhuma waan hundumaa, alfaadhaaf oomeegaa kan taate kan akka keenya jiru qulqulluu abbaa keenya ati jiraataaf jiraachisaa hangafa nagaa mootii qulqulluu luba Saalem maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Dubbii keessa jiraataa akka ati nutti dubbattu akka ati nu barsiistu sin kadhadhaa nu barsiisi. Ayyaanniif araarri kee nu faana haa ta'u. Maqaa Yesuusiin ameen. Waaqayyoodhaaf galanni guddaan haa ta'u. Jaallatamtoota saba waaqayyoo. Egaa akkuma nama isinitti mee sagalee waaqayyoo walii wajjiniin ilaalla. Sagaleen waaqayyoo jireenya namaa geddara. Egaa jireenya namaa kan geddaru hundumaa caalaa sagalee waaqayyoo barachuu, sagalee waaqayyoo nyaachuudha walii wajjiniini. Egaa har'a mata dureen walii wajjin ilaallu barumsa bara dhumaa kan jedhu walii wajjiniin ilaalla. Bara dhumaa kan jedhu walii wajjiniin ilaalla. Egaa barri dhumaaf guyyaan dhumaa garaagara. Barri dhumaa inni jedhamu Yesuus Kiristoos ergii dhalatee ergii du'ee du'aa ka'ee hamma gaafa inni deebi'ee dhufutti bara dhumaa jedhama. Guyyaan dhumaa immoo guyyaa isa gaafa Kiristoos Yesuus mul'atuuti. Guyyaa isa gaafa waldaan kiristiyaanaa butamtuuti jechuudha. Inni kun guyyaa dhumaa jedhama. Amma garuu kan nuyi jirru bara dhumaati. Bara dhumaa kana keessa teenyee guyyaa dhumaa eeggataa jirra. Guyyaan dhumaa sun yoom akka isheen taate beekamaa miti. Yoom akka isheen dhuftu, yoom akka isheen argamtu, yoom akka isheen nu bukkeedhaan baatu beekamaa miti. Waaqayyo warra isatti amananiif waan hundumaa gaarii godha. Kanaaf egaa bara dhumaa walii wajjin ilaalla. Barumsa dhumaa bara dhumaa kana keessatti takataataa yookaan walitti fufiinsaan kan nuyi ilaallu. Waa'ee bara gara dhumaa in ilaalla. Waa'ee ol butamuu waldaa kiristiyaanaadhaaf deebi'ee dhufuu Yesuus Kiristoos in ilaalla. Humna ittiin du'aa ka'u power of resurrection in ilaalla. Akkasumas immoo warri du'an akkamittiin akka isaan du'aa kaafaman illee in ilaalla. Walumaa galatti bara dhumaa kanaa walii wajjiniin ilaalla jechuudha. Kitaabni qulqulluun Waaqayyoo waaqaaf lafa kana uumee ergi waaqaaf lafa kana uumee ergiitti dadhabee tolchee namas ergii uumee bira taa'ee ergii bocee booddee waan hundumaan qaxeessee hin bareechee hin tottolchee in uume. Akkasumas immoo ergii uumee hojjetee booddee waan hundumaa kana gara dhumaatti in fida. Iddoo nama dubbise isa duraa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 24 irraa Waaqayyo waan hundumaa gara dhumaatti akka inni fidu. Waaqayyo biyya lafaa kana tolchee namas isa irratti uumee bineensota galaanota, gaarota, munyuuqaa lafarraa simbirroota samii keessa balali'an qurxummiilee galaanaa uumeera Waaqayyo. Yeroo isaa eegee uumeera. Egaa namni biyya lafaa kana irratti ergee uumamee Waaqayyoo nama simbo qabeessa, nama bareedaaf, nama qajeelaa jalqaba biyya lafaa kana akka bituuf, akka hoogganuuf, akka bulchuuf, bineensota humnaaf aboo qaban kamiin iyyuu aboo akka irratti qabaatuuf Waaqayyo nama uume. Kun hundumtuu uumama Waaqayyooti.
wanti uumaman kun hundinuyyuu gara dhumaa hin dhufu yookaan immoo yeroo isaan itti dhumni isaanii ga'u hin dhufa. Kanaaf namoonni baay'een yookaan warri falaasama falassafan yookaan immoo filsifannaa warri falaasama adda addaa irratti hojjetan namni akkamittiin akka uumame Waaqayyo nama akka uume biyyi lafaa kun elementootarraa akka isheen uumamte dubbatu malee Waaqayyotu uume jedhanii baay'een isaanii hin amanan. Elementirraa uumamte. Kanaaf humni uume kan biraan hin jiru jedhanii amanu saayintistoonni yookaan warri falaasama falassafan jechuudha. Inni biraan namni sirna tirannaa yookaan immoo evolutionaryidhaan biyya lafaa kanarratti uumame malee namni akka kana hin turre. Bineensa warra ka jaldeessaaf qamalee chimpaansii warra jedhaman tokko tokkorraa saayintistoonni warri jalqabaa warri qorannoo jalqaba geggeessan namni raammoorraa akka uumame dubbatu achumaan immoo warri kaan jijjiiranii tirannaadhaan dhufe jaldeessa qamaleef warreen namatti dhiyaatan kanarraa dhufan sirna tirannaadhaan jedhanii amanu malee Waaqayyo akka nama uume hidhamanan. Garuu kitaabni qulqulluun keenya kitaaba jiran keessaa kitaaba guddaa kitaaba barri umuriin isaan geeddaramne kitaabni bara aangoon isaan geeddaramne kitaabni qulqulluun kitaabonni hedduun jijjiiramaniiru kitaabonni hedduun geeddaramaniiru kitaabni geeddaramne kitaaba qulqulluu duwwaadha. Inni garuu Waaqayyo nama akka uume Waaqayyo waaqaaf lafa kana akka uume ni dubbata lafas ni ka'a. Kitaabni qulqulluun wayee uumama lafaa wayee Waaqayyo yeroo dubbatu jiraachuu Waaqayyo dubbata utuu hin taane Waaqayyo waan hundumaa uumuu isaatiin dandeettii isaatiin jalqaba. Kanaaf uumama boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti Waaqayyo jalqabatti waaqaaf lafa kana uume jedhaan. Waaqaaf lafa kana uume jedha. Waaqayyo jalqabatti waaqaaf lafa kana maal godhe hin uume jedha. Malee elementiitu walitti dhufe elementiitu walitti edaame kompaawundii ta'anii yookaan immoo plaanitii isaa akkasiitu akkas ta'e plaanitii isa sanatti akkas ta'e jedhee wanni dubbatamu tokko iyyuu hin jiru. Kitaabni qulqulluun Waaqayyo waaqaaf lafa kana akka inni uume dubbata. Kitaabni kun immoo kitaaba dhugaaf kitaaba jireenyaati. Kanaaf egaa wanti hundinuu uumameera. Waaqayyotu immoo uume. Kan kana dhugaanuu ba'u, kan kana ragaa ba'u kitaaba jireenya of keessaa qabu. Kitaaba qulqulluu kana jechuudha. Kanaaf egaa kitaabni qulqulluu kana kitaabonni adda addaa beektonni adda addaa kitaaba dhugaaf qulqulluu akka ta'e ragaa ba'aniiru. Kanaaf egaa akkuma waan hundumtuu harka Waaqayyoon uumame wanti hundinuu harka Waaqayyoon gara xumuraatti akka inni dhufamu yookaan immoo akka inni dhumu dubbata jechuudha. Kanaaf barsiisi bara gara dhumaa barumsa macaafa qulqulluu keessaa isa tokko akka ta'e akkasumas immoo Kiristoos Yesuus deebi'ee akka inni dhufu kitaabni qulqulluu keenya akkasumas immoo raajonni kakuu moofaa keessatti raajii dubbatan isa kana dubbatanii lafa kaa'aniiru. Yesuus Kiristoos dhufee akka dhalatu murtoo qoqqobbii dhala namaarra kaa'ame sana deebisuudhaaf abaarsa kana cabsuudhaaf Yesuus Kiristoos akka inni dhalatu ergii dhalatee akka inni dhufee du'aa immoo ka'u raajonni dubbataniiru. Dhalachuu isaa duwwaa miti deebi'ee akka inni dhufus dhugaa ba'aniiru yookaan lafa kaa'aniiru jechuudha. Raajonni bara kakuu moofaatti ka'anii waa'ee dhufuu masichaa dubbataniiru. Akkuma nama isinitti kaase raajonni bara kakuu moofaa waa'ee dhufuu masihichaa jaallatamaaf kabajamaa ilma Waaqayyoo sana kan inni biyya lafaa irratti dhalatu maqaan isaas Amaanu'el jedhamee akka inni dubbatamu durbi ulfoofte ilma sin deessi maqaa isaas Amaanu'el jettee immoo gaafti jedhee raajichi Isaayyaas dubbateera. Kanaaf waa'ee isaa raajonni kakuu moofaa keessa jiran dubbataniiru. Waa'ee masihichaa waa'ee dhufuu Kiristoos Iyesuus waa'ee dhufee dhalachuusaa cubbuu ilma namaatiif gidirfamuusaa cubbuu dhala namaaf dararamuusaa Yesuus Kiristoos akka inni dhufee dhalatu raajonni kakuu moofaa dhugaa ba'aniiru jechuudha. Raajonni kakuu moofaa dhugaa ba'aniiru yookaan immoo lafa kaa'aniiru jechuudha. Yeroo kanaa jalqabanii masichi yoom akka dhufu akkamittiin akka inni mul'atu namoonni Waaqayyoo hawwii fi fedha guddaa isaatiin suuta ilaalaa turaniiru. Raajonnis ta'e
beektonni kakuu moofaa barsiisonni masiichi akka dhalatu yoom akka inni dhalatu eessatti akka inni dhalatu yoo raajan iyyuu umuriin isaanii waan hin geenyeef suuta jedhanii wa'ee masii kana qorachaa turaniiru. Isa duraa Phexros boqonnaa 1:11 akkas jedha 10 kaasee nan dubbisa. Raajotiin warri waa'ee ayyaana isiniif kennamuuf ture sanaa raajii dubbatanii fayyina kana barbaadanii waa'ee isaa qoratani. Isaan waa'ee dhiphina Kiristoosiin argatu waa'ee ulfina booddeedhaan isaaniif dhufuuf jiru duraan dursanii yeroo dubbatan Hafuurri Kiristoos inni isaan keessa ture gara nama attamii yookiis yeroo attamii akka inni argisiisu in qoratanii jedhaan. Kana kan qorachaa ture eenyudha? Raajota warra kakuu moofaati jechuudha. Jarri kun waa'ee ayyaana isa har'a nuuf mul'ifame ayyaana warra har'a isa nuuf kenname kana yeroo argan yeroo mul'ataan yeroo raajiidhaan argan kan gadi fageessanii qorachaa turaniiru. Gara nama akkamii akka inni dhufu gara eenyu akka dhufu yeroo akkamii akka inni dhufu gadi fageessanii hawwiidhaan qorachaa turaniiru. Garuu ofii isaaniitii bira hin ga'in hafaniiru jechuudha. Jarri kun waan isin ajaa'ibu keessaa ulfina dhiphinaaf ulfina isaaf dhufu kana utuu bira ga'anii ija isaaniitiin arganii hin fedhu turan. Garuu utuu hin argin karaa irratti hafaniiru jechuudha. Kanaaf Yesuus Kiristoos akka inni dhalatu akka inni dhufee du'aa ka'u deebi'ee akka inni dhufus qorachaa turaniiru. Hafuura Kiristoos Yesuus isuma isaan keessa ture sanaan qorachaa turaniiru. Garuu yoom akka inni ta'e utuu hin argin yaadaan rarraanii hafaniiru jechuudha. Garuu hawwiidhaan eeggachaa turani. Namoonni tokko namoota bara kakuu moofaa keessaa warra jedhamanii waa'ee dhufaatii masiichaa Yesuus Kiristoos kana hawwiin eeggachaa turaniiru. Ija isaaniitiinis arganiiru. Dhufaatii masiichaa hawwiidhaan eeggachaa turaniiru. Namoota kakuu moofaa keessaa barsiisota seeraa keessaa raajota kakuu moofaa keessaa warri kaan dhimmanii qoratanii utuu bira ga'iin hafaniiru. Hawwiidhaan hawwiin isaanii waa'ee ijaan arguu Yesuus Kiristoos kana hawwiin isaanii hawwii ta'ee rarra'ee hafeera. Warri kaan garuu dhimmanii eeggatanii ija isaaniitiin masicha arganii Waaqayyo abbaa isaaniis galateeffataniiru. Maqaan Waaqayyoo kana eebbifame haa ta'u. Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 25 kaasnee hamma 35tti yoo dubbisne namicha sana yookaan immoo lubicha Simoon jedhamu sana argina. Namichi kun amma yoon du'eeyyuu nagaa isan eegaa ture. Hafuurri qulqulluun natti ibsee san eegaa ture sana ija kootiin argeera jedhee Waaqayyo abbaasaa galateeffateeti kan inni boqote jechuudha. Kanaaf hawwiinsaa yookaan dheebumsaa karaatti nafne namichi sun jechuudha. Kanaaf maaluma yoo ta'e iyyuu raajonni kakuu moofaa dhufaatii masichaa abdiin raajii dubbataniiru. Abdiin raajii dubbatanii dhiphina fudhachuusaa yookaan teessoo Daawit irra taa'uusaa gaaffii gaafatan kamiifiyyuu deebii waan laatan hin qaban. Jarri kun arganiiru. Masichi dhufee dhalachuusaa dhalatee immoo mootii ta'uusaa bara baraan geggeessaa ta'uusaa teessoo Daawit irra taa'uusaa arganiiru. Garuu gaaffii gaafatamaniif deebii kamiin iyyuu utuu laatin hafaniiru jechuudha. Egaa deebi'een dhufuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos abdii keenya isa eebbifamaa ta'uusaa abdii guddaadhaan in eeggadha. Deebi'ee dhufuun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf egaa abdii keenya isa guddaa abdii keenya isa eebbifamaadha. Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufa. Warra isatti amananiif waldaa kiristaanaa ishee bareeddu misirroo kanaaf Yesuus deebi'ee dhufa. Warra kaanitti garuu deebi'ee dhufa. Kanaaf egaa Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufuunsaa abdii kiristaanotaati. Kiristaanonni biyya lafaa kanarraa abdii guddaan isaan qaban yookaan immoo abdiin kiristaanaa inni guddaan deebi'ee dhufuu masichaati. Deebi'ee mul'achuu Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Obboloota koo Kiristoos deebi'ee nuyi dhufa. Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufuunsaa kiristaanotaaf abdii guddaadha. Obboloota isinittan himaa abdiin kiristaanaa inni guddaan ifin olaanaan deebi'ee dhufuu ilma Waaqayyooti. Biyya lafaa kanarraa wanta baay'ee abdannu tokko iyyuu hin qabnu. Har'a waraansi jira, lolli jira, ari'atamni jira, beela'uun jira, daaruun jira, dhukkubsachuun jira. Inni kun biyya lafaa keessa waan jirruuf biyyi lafaa isheen har'aa kun kan keenya miti. Nuyi biyya nuuf qophoofte, biyya bareeddu,
masichaa wajjin keessa kan jiraannu Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufee gara ofii isaatti nu fudhata. Kanaaf garaan keessan hin raafaminaa kan inni jedhe kiristaanotaan jechuudha. Arras isinittan hima garaan keessan hin raafaminaa waan baay'eetti kan dhiphataa jirtan waan baay'eetti abdii kutataa kan jirtan waan baay'eetti gara dhaqxan garatti gortan kan wallaaltan abdiin kutatinaa. Abdiin kiristaanaa inni guddaaniif inni olaanaan deebi'ee dhufuu ilma Waaqayyoo isa jiraataadha. Deebi'ee mul'achuu ilma Waaqayyoo isa jiraataadha. Kanaaf abdii guddaa tokko qabna. Yesuus Kiristoos deebi'ee ni dhufa. Gaafa sana hin boqonna. Guyyaan nu itti boqonnu har'a miti. Har'a biyyi lafaa kun wal'aansoodha. Biyyi lafaa kun ciniinsuudha. Biyyi lafaa kun wargama guddaa keessa jirra. Yoo ciifne irrifannaa, yoo kaan irrifannaa, yoo baane hin birrannaa, yoo teenye hin birrannaa. Inni kun amala biyya lafaati. Amala biyya lafaa kana keessatti kiristaanni karaa deemaa jira. Karaa deemaa jirra. Yesuus Kiristoosiif abdiin keenya inni guddaan hin mul'ata. Guyyaan nu itti birrannaa malee sodaa tokko malee jiraannu. Waaqayyo Abbaas ta'e Kiristoos Yesuusii wajjin dhufaa jira. Guyyaan kun immoo yoom akka ta'e hin beekamu akka hattuuti waan ta'eef. Kanaaf Yesuus Kiristoos hin dhufa. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Yesuus Kiristoos hin dhufa. Kanaaf egaa kakuu haaraatti garuu masichi durbarraa dhalatee dhiphina fudhatee ol ba'ee akkasumas deebi'ee akka dhufu. Yeroo deebi'ee dhufu immoo mootii moototaa gooftaa gooftotaa ta'ee ulfinaan hin deebi'a. Yesuus Kiristoos erga dhalate hin du'e hin awwaalame gara mirga abbaatti ol ba'e kiristaanotaaf abdii isa guddaaf abdii eebbifamaa ta'e inni dhufa teessoo guddaaf teessoo ulfinaa teessoo kabajaa sanarras hin ta'a. Har'a yeroon kun biyya lafaa kanarratti yerootti wangeelli Kiristoos humnaan lallabamaa jirudha. Wangeelli Kiristoos maaliif humnaan lallabama yoo jettanii gaaffii gaafattan masichaaf yookaan immoo Yesuus Kiristoos sanaaf misirroo qopheessuudha. Yesuus Kiristoosiidhaaf lubbuu booji'uudha, lubbuu saamuudha, jireenya bara baraadhaaf namoota qopheessuudha. Kanaaf wangeelli Kiristoos humnaan lallabama. Namoonni hedduun dhufaatii Yesuus Kiristoos kana jedhu Waaqayyo akkaataa barbaadetti namoota hedduu kaasee lubbuu booji'aa jira. Lubbuu gara waldaa kiristaanaatti fidaa jira. Lubbuu gara waldaa Kiristoositti fidaa jira. Lubbuu booji'aa jira. Waldaan kiristaanaa bakka lamatti qoodamti. Waldaa kiristaanaa ishee ijaan argamtuuf waldaa kiristaanaa ishee ijaan hin argamne. Universal and Local Church jedhamtee waamamti. Local Church isheen jedhamtu akkaataa beekamuuf akkaataa hin beekamneen wangeela mootummaa Kiristoos lallabuudhaan waldaan kutaa kutaadhaan waldoota garaa garaadhaan biyya lafaa kanarratti ishee ijaan argamtuudha. Ishee keessattis namoonni akkaataa barbaadaniin dhaqanii gooftaa Yesuusin akka fayyisaa lubbuu ofiitti fudhatu. Universal Church isheen jedhamtu mootii ishee ijaan hin argamne. Waldaa akka kanaa waldaa akka sanaa kan hin jedhamnedha. Yesuus Kiristoos duwwaan kan beekuudha. Universal Churchiin iddoo adda addaati qabdi. Manadhaa keessaa qabdi. Waldaa Ortodoksii keessaa qabdi. Islaama keessaa qabdi. Kaatolikii keessaa qabdi. Warra Pirootestaantii ta'an duwwaa keessa miti. Iddoo garaa garaadhaa qabdi. Waldaa kamittiyyuu kan hin hammatamne. Galmee hoolichaa irratti galmeeffamanii kan jiranidha. Warri kun warri waldaa isheen Axibiyaa Hibratiis taate kan hin beekne. Local Church isheen taate kan hin beekne. Universal Churchidhaan kan hammatamanii jiranidha jechuudha. Kanaaf egaa har'a lubbuu hedduun gara Waaqayyoo dhufaa jiru. Inni kun immoo dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ariifachiisa. Yesuus Kiristoos hin dhufa. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf egaa abdiin kiristaanotaa inni guddaan deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha jechuudha. Deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Kun egaa dhufaatiin Yesuus Kiristoos yookaan immoo lammata deebi'ee dhufuun Yesuus Kiristoos har'a isuma nama kaasee dubbachaa ture. Biyyi lafaa kun yeroon isaa amma yeroo aaduu yeroo ciniinsifachuuti. Warra biyya lafaa duwwaa miti kana aaduu har'a. Nuyi warri gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin qabnu warri fudhanne iyyuu warri afurri Waaqayyoo nu keessa jiru in aadna. Sababni isaa biyya lafaa kana keessa waan jirruuf garuu abdii qabna. Abdii kana akka qabdiitti fudhanneerra. Abdiin immoo wanta ijaan argamu miti. Abdiin
wanta ijaan argamu miti. Wanti ijaan argamu abdii miti. Wanti ijaan argamu amantiis miti. Nun Kiristoosin waa sadiin eeggan. Abdii, jaalalaaf amantiidhaan eeggan. Barabaraan kan itti fufee jiraatu jaalala. Waan isinitti maa jira? Yesuus Kiristoosin abdiidhaan amantiidhaaf jaalalaan eeggan. Yesuus Kiristoos gaafa dhufu abdiin nuyi Yesuus Kiristoos garasitti abdan wanti biraan waan hin jirreef abdiin hin dhaabbata. Yesuus Kiristoosin wajjin erga wal argine amantiinis isa garasitti wanti amannu kan biraan hin jiru deebi'ee dhufuusaa aman har'a isa garasitti wanti amannu kan biraan waan hin jirreef gaafa sanan dhaabbata. Jaalalli garuu bara baraan itti fufee jiraata. Kanaaf Yesuus Kiristoosin har'a waa sadiin eegganna. Abdii, amantiif jaalalaan eegganna jechuudha. Kanaaf har'a abdiin ijaan argamu abdii miti. Amantiin ijaan argamus amantii miti. Barreessaan ergaa Ibrootaa akkas jedha. Inni kun namoota baay'ee biratti abjuu fakkaata. Abjuu miti, dhugaadha sagaleen Waaqayyoo. Waaqtiif lafti kun iyyuu akka isheen uumamte nuti amantiidhaan beeknaa jedhaan. Amantiidhaan hin beeknu yoo ta'e Waaqaaf lafa kana Waaqayyo gaafa uume namni kamni bira dhaabbatee Waaqayyootti hin agarsiisne ragaas nama kam dhaabbatee hin uumne Waaqayyo. Kana nuyi maaliin beeknaa? Amantiidhaan beekna. Kan Yesuus Kiristoosin maaliin eegganna? Abdiidhaan eegganna. Abdiin immoo ijaan hin argamu. Abdiin ijaan argamu wanti qaqqabatamu abdiif amantii miti. Ngoyyoominaa wanti ijaan argamu amantii miti. Namoonni baay'een wanta ijaan argamu malee wanta ijaan hin argamne hin amannu jedhuun. Namoonni baay'een waa'ee du'a bara baraattis waa'ee jireenya bara baraattis hin amanan. Warri kaan maalitti beenna nuyi? Guyyaa du'aan booddee eessa akka dhannu maalitti beenna? Kanaaf nuyi biyya lafaa kanarra amma jirrutti waan barbaanne yoo gooneyyuu akka barbaanne yoo jiraanneyyuu namni nutti faradu tokkoyyuu hin jiru jedha. Ngoyyoominaa guyyaa bara gara dhumaatti guyyaan firdii sanatti Yesuus Kiristoos hin mul'ata. Namoonni tokko Waaqayyoon eenyutu ijaan arga jedhu. Wanti ijaan argamu amantii miti. Wanti ijaan argamu abdii miti. Kanaaf har'a namoota tokkotti raajimtiyyuu akka biyya lafaatti yeroo dubbatamu amanuu hin danda'an. Namni argu immoo amanuu hin danda'u. Wanti argan amantiis abdiis miti. Wanti argitee fakkeenyaaf wanta tokko lafa kana jira haa jedhu. Wanta kana waan abdadhu hin qabu ija kootiin argaan jira waan ta'eef. Wanta kana wanta itti amanuu hin qabu ija kootiin argaan jira waan ta'eef. Wanta argan amanuun hin danda'amu. Wanta hin argine amanna. Amantii jechuun wanta hin jirre jira jedhanii lakkaa'uudha jedha barreessaan ergaa Ibrootaa. Wanta hin argamne, wanta hin argine yookaan wanta hin jirre jira jedhanii akka wanta jiruutti abdiidhaan ilaalu. Akka wanta jiruutti abdiidhaan lakkaa'u. Akka wanta jiruutti abdiidhaan fudhachuu. Kanaaf abdii kana barreessitoonni kakuu moofaa, abboonni amantii kakuu moofaa warra akka Abrahaam faayyuu abdiidhaaf amantiidhaan eeggachaa turan. Warra akka Abrahaam, Yisihaaq, Yaaqoob faa amantiidhaan eeggachaa turan. Abdiidhaan eeggachaa turan. Kun maal ta'ee abdiin isaanii inni isaan abdatan abdii jiraataadha. Kanaaf kiristaanni abdiin abdatu abdii jiraataadha. Warri kaan barsiisanii hundeessitoonni amantii tokko barsiisanii erga barsiisanii dhumarratti gaafa du'uuf jedhanii ani ofii kootiyyuu lafan dhaqu hin beeku jedhanii dubbatu. Anuu lafan dhaqu hin beeku jedhanii dubbatu. Anuu lafan dhaqu naaf hin ifne. Eessa akkan dhaqu naaf hin ifne. Waan isin dhibu warra akkeedhan kun hundeessitoota amantii gurguddoo, beektota amantii gurguddoo, warra amantii hundeessan gurguddoodha. Hundeessaan amantii keenyaa Yesuus Kiristoos garuu isinittan hima. Garaan keessan hin raafamin. Ani mana abbaa koo naqa. Anattis Waaqayyottis amanaa gaafan dhaqu iddoo guddaa, iddoo bareedaa dhaqeen isiniif qopheessaa jedheen jira iddoon jedheen. Warri kaan garuu hin beeku lafan dhaqu jedhanii jala muraniitti himanii biraa deemanii awwaalamanii du'anii achumaan hafan. Yesuus Kiristoos garuu garaan keessan hin raafamin. Erga jedhee hin du'e hin awwaalame awwaala diigee ka'e. Hagarraatti gootni, jagni, beekaan, ogeessi, aangawaan, bulchaan biyyaa du'ee injifatee ka'e tokkoyyuu hin jiru. Yesuus Kiristoos malee. Yesuus Kiristoosin dacheen of keessatti qabattee hin teenye. Hamma Yesuus Kiristoos ishee keessa turetti hin miixatte, hin ciniinsifatte. Dhagaanis irra taa'uu hin dandeenye. Ofiin irraa galagale. Eenyurraa ka'e ree dhagaan? Goota isa kamirraa ka'e dhagaan?
goota sakam jagna sakamirraa dhagaan galagale dacheen eenyuun tuftee of keessaa baafte hagarraatti waan takkasiin taane Yesuus Kiristoosiin dacheen garaa isheetti qabattee turuu hin dandeenye dhagaanis irra turuu hin dandeenye dhagaa galagalchee ka'e Yesuus Kiristoos hin dhufa maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u kanaaf nuyi abdiidhaan eeggachaa jirra garuu ciniinsu wargama miixannaa guddaa keessa jirra uumamni hundinuu mul'achuu ijoollee Waaqayyoo dhimmanii eeggachaa jiru jedhaan dhimmanii eeggachaa jiru akkas jedha dhiphinni keenya siyaanaa kun ulfina isa mul'ifamuuf jiru wajjin waliin madaalu kanaaf iyyuu jedhaan ulfinni nu mul'ifamaa jiru ulfinni dhufaa jiru ulfina salphaa miti ulfina yaada namaa sammuu namaa garaa namaatiin bira ga'amu miti qabeenyaan ogummaan dandeettiin kan bira ga'amu miti ulfina guddaa tokkotu taa'ee kiristaanota eegaa jira jechuudha Titoo boqonnaa 2:13 akkas jedha achumaanis abdii keenya isa eebbifamaa ulfina isa deebi'ee mul'atu sana in eeggatna inni mul'achuuf jiru sunis Yesuus Kiristoos inni Waaqayyoo keenya isa guddicha fayyisaa keenyas haleluuyaa maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u inni nu eeggachaa jirru sun abdii keenya innis Yesuus Kiristoos keenya abdii keenya isa eebbifamaa maqaan Yesuus Kiristoos kan eebbifame haa ta'u abdii keenya isa eebbifamaa abdii keenya isa guddaa kan nuyi abdiidhaan eeggannus Yesuus Kiristoos isa guddicha Waaqayyoo keenya isa abdiidhaan in eeggannaa jedha kanaaf nuyi abdii guddaa abdii eebbifamaa eeggataa jirra biyyi lafaa isa kanan qabu warri Yesuus Kiristoositti namanne gaasa kanan qaban abdii eebbifamaa ulfina Yesuus Kiristoosiinis hin qaban nuyi garuu abdii eebbifamaa abdii guddaa abdii haaraw abdii cimaa qabna obboloota koo isinitti hima kiristaanonni irra lafaarra jirtan irraafaminaa garaan keessan abdiin keenya wanta badu kana miti wanta badduu ba'u kanas miti namoonni baay'een yeroo ammaa raafamaa jiru dhukkubni koronaa vaayirasii kunis ta'e waraanni jeeqamsi sochiin lafaa kun guddaa raafamaa jira maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u namoonni baay'een kanaan raafamaa jiru kanaan baay'een isaanii manatti galanii raafamaniiru isinitti hima nuyi abdii guddaaf bareedaa qabna Phaawulos yoon du'es anaaf du'aa kooti du'i Yesuus Kiristoos anaaf jireenya yoon biyya lafaa kanarra ture immoo isiniif jedheeti isinitti wangeela lallabuuf jedheeti jedhaan kanaaf Yesuus Kiristoos anaaf jireenya kooti du'i immoo bu'aa kooti jedhee dubbata kanaaf abdii eebbifamaa abbaa keenya isa guddaa abbaa keenya isa cimaa bira dhaquudhaaf qophaa'aa jirra naqata naqannee jirra nuyi misirroodha waldaan kiristaanaa misirroodha cidha guddaatu nu eeggataa jira wayee cidha hoolichaa itti fufnee malaalla waan ta'eef isa kana booddee ilaaluu dandeenya kanaaf abdii guddaa waan qabdaniif irraafaminaan sodaatinaa Yesuus Kiristoos deebi'een dhufa maaranataa yeroo bara dhumaa kana yaadnu yookaan ilaallu wantoota ijoo ta'an yookaan barnoota kana keessatti wantoota ja'a haa ilaallume tokko du'a nama dhuunfaa fi turtii amma dhufa gooftaatti turamu namni dhuunfaan hin du'a jechuun har'a foonni kun hin jiga godoon har'a lubbuuniif afurri keenya keessa taa'u kun hin jiga kanan dubbata godoon kun akka jiru dhagni keenya kan yeroo akka ta'e hin jiga hin kufa hin du'a hin awwaalama turtii kanaaf du'a kanaaf du'a nama dhuunfaa kanaaf turtii hamma gaafa gooftaan deebi'ee dhufutti maal fakkaata ka jedhu walii wajjiniin ilaalla inni lammaffaa dhufaatii Yesuus Kiristoos isa lammaffaa dhufaatii Yesuus Kiristoos isa lammaffaa Yesuus al tokko dhufeera lammaffaa deebi'ee dhufaatii Yesuus Kiristoos ilaalla isa nama gararraatti kaasee isinitti dubbata inni lammaffaa ol butamuu amantootaaf dhiphinicha isa guddaa ol butamuu waldaa kiristaanaa yookaan amantootaaf dhiphinicha isa guddaa waldaan kiristaanaa Yesuus Kiristoos yeroo deebi'ee dhufu misirroon sun akkam taati ka jedhu gadi sin'ee walii wajjiniin in ilaalla akkasumas immoo dhiphinni guddaan sun akkam maal fakkaata ka jedhullee walii wajjiniin ilaalla dhiphina guddaa dhiphinni sun gaafa sana isa har'aa kana caala waraana har'aa kana caala lolli dirree waraanaa Armangidooniif dirree waraanaa gogiin maa gogiin irratti ta'u sun eenyuun argata eenyuun immoo argatu addunyaa kana irratti waraanni gurguddaan ta'ee ture waraana addunyaa tokkoffaaf lammaffaan ta'eera waraanni dirree waraanaa Armangidooniif
gogiin maa gogiin sanarratti ta'u waraana addunyaa tokkoffaa lammaffaan caalamoon caala walitti iyyuu dhufu waraana isa tokkoffaaf lammaffaa kabane nama gaafa sana garuu waraana sana kan hoogganu diiyaabiloos luusfertu mul'atee waraana sana hooggana dirree waraana sana kan guutummaan guututti hoogganu luusferiidha waraanni kan waaqayyoo miti Yesuus Kiristoos al tokkoof isa dhuma namaaf waaqayyo gidduu isa ture cubbuu sana irratti gidduu waaqayyoof gidduu cubbuutti waraana geggeesseen gaara qaraaniyoo irratti fiixaan ba'eera jedhee moo'icha guddaa argamsiiseera. Praise God. Anna biraani du'aa ka'uu warri du'an kun akkamittiin du'aa ka'u? Isa kanatti namoonni namadan du'aa ka'uu warra du'anii warri du'an yoom du'aa ka'u akkamittiin du'aa ka'u ka jedhu walii wajjiniin ilaalla. Resurrection isa jedhamu sana jechi du'aa ka'uu jedhu kun qaama akkamiitiin namni du'aa ka'a? Eenyutu du'aa ka'a? Akkamittiin du'aa ka'u? Qaama akkamii uffatanii du'aa ka'u ka jedhu walii wajjiniin ilaalla jechuudha. Gaduma sinnee yeroo biraa anna biraani mootummaa waggaa kumaa kun isa kamiidha? Waggaa kuma jechuun maali? Yesuus Kiristoos waldaan kiristaanaa ergee wal fudhatamte yookaan wal butamte qilleensarra ergii turtee booddee waldaa kiristaanaa wajjin Yesuus Kiristoos dhufee biyya lafaa kanarratti waggaa kuma tokkoof qulqullootaaf waldaa kiristaanaa ishee misirrootaa ta'e wajjin ishee naqatamtee jirtu har'aa kanaa wajjin ishee Yesuusiif kaadhimamtee qalabatii harkarraa qabdu Yesuus Kiristoosiif dhiiga hoolichaan ishee miicatte fannoo Yesuus Kiristoositti ishee amante ishee wajjin deebi'ee biyya lafaa irratti himmu'a waggaa kuma haleluuyaa Yesuus Kiristoosii wajjin deebinee dhufne waggaa kuma tokkoof moo'uuf jirra baay'een gammada yeroon barsiisa kana barsiisu lubbuun koo guddaa gammaddi lubbuun koo baay'ee boqottee dubbachaa jirti keessa koodha maqaan waaqayyoo kana eebbifamee haa ta'u lubbuun koo baay'ee boqotti guyyaa tokko cidha hoolichaa irratti argamuun koo jira guyyaa tokko cidha hoolichaa irratti nan argama gaafa sana dhaabbatee kan na keessummeessu mootummootaaf aangawoota biyya lafaa kana miti angafa tiksootaa geggeessaa waaqaaf lafa sanatu ofiisaatii dhaabbatee nu keessummeessa inni kun abdii kiristaanotaati Yesuus hin dhufa maaranataa